Jangan sih lu berdua. Kita satu. Mas maaf kan. Abdi Oromo.
خلق ده تربما هدوسي عبدالنا سيركيز سينيس بورن دغربين وفي واقعيون غاغا مسن الراسي باسي أوروبو ملكيس قلبين تينيا مجبتيتوك جوار جتشون أوروبو مليون شنطان جتشون يوئل مانكوش يوئل مانكوش اتلبل مليون ترباطني ومتا خبجبوتن مان أوروبو كيس الموت خين كوبي أران تنا بركانو هالكالي دويا رونو جيبون هجتشا خانتورن خانماس جيرم خوريكن ديزيتو مري أوروبو بيه جرمن تاسك فورس أكاسماس أواس أوروبو بيه جرمن إيبي أوروبا جيرن هدو دلتوما جيرنا كيرو أوروبو بيه جرمن كوبي تنا نجا نكعب جيفابو هجي فكينا وانا جتني هجتشا جتني دلتوما Namoti bakatoto Oromo biye German gargar sajiran amma turan hedu galatoma yen kesabu Frau Sonja Panzer Frau Renata Hahn Herr Bankredli vielen Dank Herzlichen Dank. Akasumas, Soda Genya, Han Rokoyu, Yada Higakar Sanugra Dabbatu, Dr. Uwe Schubert, Kalanika Yaja Bakayu, Yuranda Gura, Dabdi Suj, Akakahu, Aki Yuranda Genya Dabasi. Waragat Makana Nungkane, Nungkare Sinya Chubaya, Akasumas, Polisi Makala Nuranga, Nagenya Kenya, Tatahata Buddha, Wango Dali, Galatoma Jena, Kiranda, Daka, Tarabota, Jawar Watakam, Wada Sise, Slahu Mongudon, Wani Singhulu, and Beto Masadi, Jetu, Eba, Mutanofi, Gargas, Eba Kenya, Mutano Kenya, Gagasa Kenya, Sibira Rapper. Adawinte, Robo. Adawin Robo, Rabbich Ne Bishambu Tehavon. Abshir, Nidandenya, Nimon. Uti Dubina Tanaratis, Obajer Romo. Nogayaro Rabbi Geise, Jannata Sayyid Usanis Oromon Inyam Babidir Lai Sir Asalanam Oromonam Jannata Sayyid Gabam Oromonam Ammaga Akuma Jawad Arkhuda Darra Abdaliti One in the Jews, Naga Udaf, Hetu, Ego, Hana, Jawar me hafura khe, Luna gai zizi. Jawar, Viva! Nagyon. Anu,
ਹੁੰਦਾ ਦੂਰਾ ਕੋਰੇ ਕਿੰਦੇ ਸ਼ਤੂ ਗੱਲ ਮਤੀ ਕਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਨੀਕਾ ਵੇਪਾਰ ਕਰਿਆ ਹੋਰ ਜਰਮਨੀ ਬਗੈਰ ਗਿਆ ਉਲਤ ਦੇ ਨੇ ਹਜੂ ਆਏ ਤੋ ਅਰਗਾ ਜਿਰਮ ਸਵਾਦੀ ਕੋਗਰ ਰੇ ਵਾਨ ਇਜ਼ ਇਨ ਦਿਸ ਅਗਰ ਰੇ ਬਗੈ ਉਲਤ ਦੇ ਨੇ ਖਤੀ ਮੁਰਾਦ ਤੋ ਬਟੇ ਦੀ ਦਰਗਲ ਮੈਂ ਕਾਨੂੰ ਦੇਵਾ ਅਕੋ ਬਤਨ ਦੂਲੀ ਦੇ ਫਾਰਾ ਹੈ ਨੰਬ ਕੋਲਾ ਜਰ ਰੁਕੁਨ ਜਿ ਜਿਰਮ ਕਬਜ਼ੋ ਕੇ ਰੋ ਦੇ ਕਬਜ਼ੋ ਉਮਤ ਕੇ ਨਿਆ ਦੇ ਤੁਮੇ ਕਰ ਖਜਲਤ ਕੇ ਬਿਸੁਮਾ ਤੇ ਕਾਤੂ ਸੁਮਤ ਕੇ ਨਿਆ ਤੇ ਗੱਠੀ ਦੇ ਕਰ ਕਮਲ ਕੇ ਨਿਆ ਕੇ ਸੇ ਦਬਰੇ ਸਵਾਬ ਸਵਲ ਮੋਤ ਉੱਲਾ ਕੇ ਨਿਆ ਜਿ ਰਖਣਾ ਅਬਦੀ ਹੋਰੇ ਕਰ ਖਰਰ ਰਾ ਮਗਾਵਾਂ ਜਿਰੂ ਦੋਂਗੋਰ ਰਤ ਰਾ ਉਹ ਦਬਾਵਾਂ ਜਿਰੂ ਦਬਰੇ ਦਬਰੇ ਮੋ ਬੁਤੁਰਾ ਅੱਲਾ ਤੀ ਰਾ ਮਰਸਾਵਾਂ ਜਿਰਤੂ ਅੱਲਾ ਤੀ ਸਨੀ ਸਾਗਮ ਸਿਰੇ ਉਮਮਤ ਅਗੇਨਸ ਅਬਦੀ ਹੋਰ ਦੇਖਣ ਆਪਕਾ ਜਲਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਨੇ ਮੇ ਕਨੇ ਸੁਰਾ ਜੇਚਾ ਅਮਲੇ ਦੂਰਾ ਅਬਦੂ ਲਗਾ ਨਾ ਬਿਫਾਰਿਆਂ ਬੰਨੇ ਜਿਰਨਾ ਦੂਲੀ ਬੋਲਾ ਜਿਰ ਰੁਕੁਨ ਫਿਲਨ ਮੋ ਇਤਿਆਨੋ ਕੇਸਤ ਹੋਗਨ ਸੀ ਔਰਮੋ ਦਾਬਲੇ ਸੀ ਆਸਾ ਔਰਮੋ ਦਰਗਾ ਕੋਨ ਔਰਮੋ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ ਔਰਮੋ ਕੰਬੀਆ ਕੇਸ ਅਬੀ ਆਲਾ ਜਿਰ ਰੁਕੁੰਦੀ ਬਿਫਕਮੀ ਰਿਓ ਹਿਰਮਾਦੇ ਇਜਮਨ ਨੋ ਗੰਮਾਰ ਗੰਦੇ ਇਜੇ ਕੰਨੇ ਬਿਰੋ ਗਰ ਮੇਸਾ ਦੇ ਮੁਦਰ ਦਾ ਨੇ ਜਰੂ ਵਨ ਮਿਲਨ ਨੋ ਵਨ ਤੁ ਬੱਚਾ ਜਰੂ ਉਮਨੀ ਗੱਲ ਨੇ ਨੰਗਾ ਸਾਇ ਵਾਂ ਸਦੀ ਤੋ ਕੋਪਨ ਆਫ ਤੇ ਓ ਫਿੰਬੋਨੇ ਨੁਮਾ ਸਾ ਦੀ ਨੋ ਸੋਨ ਨੂੰ ਫਾਮਿਲ ਓ ਸੋਨ ਬੀ ਬਗੀ ਜਰਾ ਤੁ ਖੱਲਮਤਾ ਕੈ ਓ ਵੀ ਜਦ ਦੀਨ ਅੰਗੇ ਸਾ ਦਨ ਦੱਬਾ ਦੋ ਖਜ਼ਦਮਾ ਓ ਵੀ ਨੋ ਬੁਲਜੁ ਸਿਰਨਾ ਬਾਈ ਰੇ ਦੀ ਸਿਰਨਾ ਗਬਰੋਂ ਸਾ ਅਲਗਾ ਦੀ ਮੇਰੋ ਡੇਰ ਡੇਰਾ ਹਾਉਮੀ ਕਰਨ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਹਰ ਸਿਰਨਾ ਅਲਗਾ ਉਬਰਾ ਬੁਨੇ ਸਿਰਨਾ ਬਾਈ ਰੇ ਉਬਰਾ ਬੁਨੇ ਜੇ ਗਰੂ ਗਾਇਆ ਮਿਤ ਵਾਂ ਬਰਬਾ ਨੇ ਅਰਗਾ ਚੁੜਾ ਉਮਨ ਕੇ ਜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਰਾ ਕੇ ਜਰਾ ਤੂ ਅਬੇ ਨੇ ਸਾਦ ਰਤ ਕੋਦਾ ਕੇ ਹੋ ਜਦ ਤੇ ਦਲਦਲ ਤੇ ਹੀ ਉਮਾ ਕੇ ਸਾ ਕੋ ਬਾਸੂ ਮੋਦੁਮਾਈ ਸਾਦਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਲੋੜਾ ਕਾ ਸੇਰੇ ਸਾਤਾ ਉਹ ਬੁਰੂ ਦੰਦ ਉਰੇ ਕਾ ਕਨੇ ਵੋ ਚੁੜਾ ਮੋ ਬਿਲਨ ਨੋ ਗੇਸ ਹਿਰ ਮਾ ਦੇ ਮੋ ਚੁੜਾ ਕਾ ਕੈਸਾ ਤੂੰ ਇਸ ਦਰ ਗਾ ਗੋ ਦਵਾਂ ਤਾ ਦਨੀ ਗੇਰੋ ਗਾ ਬਾਬਾ ਬੁਰੰਡੇ ਮਾਨੀ ਬਿਲਨ ਨੋ ਕਰ ਰ ਹਿਰ ਮਾ ਚੁ ਦੇ ਗਰ ਸ਼ੱਕੀ ਤੋ ਕੁਮਲੇ ਮੋ ਇੰਜਵਨ ਨੋ ਡਾਂ ਕੈਸਾ ਬਉ ਇਸਿਨ ਵਰ ਜਰਮਨੀ ਨੋ ਤਨੀ ਵਰ ਚਾਲਤ ਦਰ ਗਾ ਗੋ ਦਾ ਅਜਿਰ ਤਨੀ ਮਾਰੇ ਮਾ ਕਬਰ ਬਾਈ ਕਬ ਕਿਦਾ ਕਾਲਾ ਮੋ ਬੁਰੰਡੇ ਅਕਸਰ ਕਈ ਬਤਨੀ ਮਰਬਾ ਅਕੂ ਮੇ ਵੇਖਾਂ ਬੀ ਜਰਮਨੀ ਬੀ ਅਮ ਜ ਰੂਨ ਹੈ ਤੂ ਕੇਸਨ ਉਹ ਕੋ ਦਾ ਸ਼ਾਨਾ ਨੀ ਅੰਕ ਕੁਰਨੰਦ ਰੇ ਗਨ ਕੇਸਤ ਬੀ ਅਦੇਸਨ ਉਹਨੇ ਅਰਰਾ ਬਕਤ ਨੀ ਬੀ ਗਨ ਡੁਕਤ ਇਲਮ ਨਾ ਮਾ ਵਾਲਾ ਮਾ ਬਕਤ ਤੋ ਕੋ ਫਨ ਰੋ ਰੋ ਸੀ ਆਸਾ ਉਕਾਂ ਜਾਨ ਇਦਾਨ ਹੋ ਗਾਦਰ ਲੂਪੋ ਬਰਾ ਸੁੜਾ ਬਿਲਿਸੁਮਾ ਜਿਰਾ ਚੁੜਾ ਕੋਲੁ ਬਰੁਡਾ ਬੀ ਯੇ ਨਗੈਗਮ ਬੀ ਯੇ ਮੇਰੇ ਕਿਤਿ ਕਵਜਮ ਬਰਬਾਦ ਦੇ ਥਲੰਮਤ ਕੇ ਅੱਬਾ ਸਾਦਰ ਤੋ ਜਨਗੇ ਗਿਰਾ ਚੋਦੰਦ ਹੀ ਯੂ ਮਾਲ ਤੁਲ ਫਾਤੇ ਵਾਨਿਆ ਦੋਰਾ ਬੇ ਅਬਦੀ ਹੋ ਨਾਵੇ ਬੀ ਯੇ ਦਲਗਤੇ ਕਰਰਾ ਕਦੇ ਉਹ ਵੀ ਨੀ ਮਾਦੀ ਸਾ ਇਤਿ ਜਿਰਾ ਚੂ ਦਰ ਜੋ ਬਰਬਾਦ ਚੂ ਦੇਵਾਂ ਚੋ ਵਾਲਮਾ ਵੀ ਨੀ ਨਵਾ ਕੰਬਗ ਰੱਖੋ ਸੀ ਆਜ਼ਾ ਜਲਾ ਰੱਖੋ ਇਬਾ ਜਲਾ ਬੌੜਾ ਰੱਖੋ ਦੀ ਨਗੇ ਜਲਾ ਬੌੜਾ ਔਰਮੋਰਾ ਬਰੁ ਲੱਚੂ ਟੋਕੀ ਚੇਤੋ ਔਰਮੋਰਾ ਕੰਦੁਆ ਜਾ ਲੇਸੁਸ ਖਨੀ ਦਾ ਲੇਸੁਸ ਖਨੀ ਯੁਮਾ ਜਾ ਲੇਸੁਸ ਰੱਖੋ ਥਾ ਖਰਰਾ ਮਦੀਸਾ ਔਰਮਿਆ ਮੀ ਬਨਾ ਤੁ ਗਾ ਬੇ ਕੋਲੇ ਉਹ ਮੇ ਕੁਬਾਤ ਅਮ ਕੇਸ ਦੇ ਮੇ ਲਾਲੇ ਜੀ ਗਮ ਵੱਲਗ ਗਾ ਗਲੇ ਉਹ ਦੇ ਅੰਤਨ ਬੀ ਅਕਾਦੀ ਅੰਦੀ ਤਾ ਤੁਮਾ ਮੁਖਾ ਕੀਤਾ ਗਰ ਬੋਰੋ ਰਾ ਗਲੇ ਉਹ ਦੇ ਅੰਤਨ ਹੋਰੀ ਰਕਾਜ਼ੀ ਬੱਕਦੋ ਕੁ ਜਿਰਾ ਚੂਸਾ ਚੱਕੀ ਤਾ ਬਾਰੇ ਵਰਜ਼ੀ ਉਹ ਗਰੇ ਤਨ ਕਮਦੀ ਜ਼ਰਬੁਨ ਨਾ ਨੋ ਸੰਜੂ ਬੀ ਯਕਰ ਕਰ ਰਾਲੇ ਸਨ ਸੋ ਨੈ ਨਚੀ ਤੋ ਜਦਨ ਲਾ ਕਬੀ ਯਕਰ ਤੇਰ ਗੰਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਰ ਰੇ ਆ ਕੌਰ ਮਿਜਰ ਔਰਮੋਂ ਦਾ ਗੇਸ ਕੁ ਦੀਨ ਅੱਗੇ ਬਰਬਾਦ ਹਿਯੁਮ ਮਾ ਦੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੰਗੇ ਨੂੰ ਗਾਵਾ ਚੁ ਮਰਵਾਇਸਾ ਕਨਾ ਬਰਮਨ ਖਨ ਬਕਤ ਬੀ ਯਕਰ ਦਾ ਗੇਸ ਕੁ ਕੰਗੂ ਦੇ
dalagatee jiraachuu dadhabee osoo hin ta'in lafa irra dalagatu bakka irra dalagatee osoo hin ta'in sirni abbaa irree sirni gammoomsaa waggaa 500 uummata keenya irra taa'e nama hiduu nama ajjeesuu qofa osoo hin taane qabeenya isaarra namni keenya akka hin hojjetanne waan dorgee Oromoon qe'eesaa Oromiyaa irratti dalagatee hiyyummaa keessaa akka hin baane hojjetatee hiyyummaa keessaa akka hin baane ubii hojjetee orma akka qallamu qe'ee isaas irratti ormi quufee yoggaa deeqqifatu inni garuu beelee akka haboommatu waan dinqisiifame san caalaa immoo dhaloonni keenya abdii akka guddatu irratti waan hojjetame jijjiiramni dhufa jedhee waan akka dhabanne waan irratti hojjetame sirni abbaa irree abdii waan guddachiisee dargaggeessi kun biyya bahe biyya keenya keessatti baqannaan akka hamuuf ilmaan keenya qurxummii nyaatamurraa akka hamanii gammoojii keessa dheebunduun akka hamanii biyya ormaa dhufanii harka namaa laaluurraa akka hamanii yoo barbaadu taate biyya keenya bilisoomsachuu qabna illee qabsootti seenne waggaa 50 dabarsee nutti illee kan dhaalle kanaan deemee jiru amma kana sitti qabadda ammas ammuma sanirra jiru filannoo itti aanu keessatti mootummaan oromoo arra mootummaan oromoo jiru oromootatu aangoo irra jira malee mootummaan oromoo filatee ol baase hin jiru filannoo itti aanu keessatti mootummaa jechuun sirna joojja sitti rima mootummaan sistama sirna jechuun namootaa fi jaarmaalee irraa ijaaramu jaarmaaleen heerarraa ijaaramu filannoo itti aanu keessatti namoota nuu ta'an araddaarraa hamma federaalaatti filachuu dhaqamu namoonni filannu yeroo duraatiif dhaloota shan keessatti waggaa 500 as irra gadaan kufee as yeroo jalqabaatiif yoo cinne ummanni keenya nama ofii filatu hin eegal akka duraanitti yookiin alagaan dhufee qawween akka nu bulche yookiin immoo haattuu fi galtuu nu keessaa filanii nurratti akka hin shuumne nuu qajeela kan jedhu filanna jechuudha. Hoggaa filanna warri filanna kun seera nuu ta'u tuma imaammata nuu ta'u boca imaammanni seerri nuu tuman ka biyyaa nama baqachiisu osoo hin ta'in ka biyya nama onnachiisu ka biyya ofiis irratti abdii nama guddachiisu osoo hin ta'in ka abdii namaa hoolu ta'uu danda'u dhaqa faayidaa weemmee jarman kana keessa yoo laaltan biyyoota muraasa irraa namni baqatee kan jiru biyya hiyyeeyyii irraa inni namni kabaqatee kan jiru biyya ol waraansi keessa jiru irraa biyya sirni abbaa irree keessa jiru irraa biyya namni dhiibamu keessa jiru irraa namni as jira biyyoonni hedduun kan nurra diinagdeedhaan hiyyeeyyii ta'an garuu namni keessaan baqatu nama kan baqachiisu abdii murannaa waan ta'eef filannoo kana keessatti hoogganoota bakka bu'oota ummataaf laalataniifi imaammataaf seera ummataaf ta'u bocan filachuutti seenna jechuudha. Dhagaa Oromoo keessattu hin dargaggoo wanni ofiitti uffatan wanni hambaa hamma beekee yoo guddatte kan uumaa namaan gootu nu hanga har'aatitti uummanni Oromoo hanga har'aatitti eega sirna gadaati waan nuu ta'u filanneen beeku waan nuu ta'u jedhanii nutti filaa turan jechuudha. Kanaaf mootummaa nuu ta'u filachuu deemna kalammataa baqattootaan walqabatee gadee namni baqatee biyya Jarmanii haa taatu biyya Ameerikaa taa'e embasiin biyya kana jiru biyya biraa jiru waa lamaaf jiraata biyya tokkoffaa hariiroo biyyoota lamaan baala tiraanileeshin jedhu san cimsuudhaaf kalammataa dhalattoota biyya sanii biyya kana keessa jiran tajaajiluudhaaf hanga jijjiiramni kun eegalutti embasiileen Itoophiyaa saba keenya irratti hojjechuu saba keenya basaasu biyya kanaa walitti buusu ture waggaa darbe kana keessatti qoyyaa'anii jiran gara fuuldura biyya kanatti waardiyyaa akkasiin dhaabatanii biyya dhibeentuu hojjetachuudhaaf ammoo hiree akkasiin mijeessanii bakka barbaadan gaafa biyyatti waggaa lamtan immoo hiree akkasiin mijeessanii investimenti irratti akka hirmaattanii maatii keessan akka gargaartanii embasiin as jirtu dura akka isinii hojjettu yoo barbaaddan taate embasii mootummaa uummataatiin ergamu ta'uu danda'u dhaqabdi mootummaa abbaa irree jiru osoo ta'in
beeytaniini taammaatunillee amalasanii deebi'aa jirti jechuudha. Embaasiileen keenya bakka adda addaa jiran uummata keenya bakka ta'a akka tajaajilan yoo ka barbaannu taate Finfinnee dha falli ka jiru Barliini miti. Yeroo ammatti embaasiileen keenya bakka warri waa hat uummataan tufame xurataa itti ba'u taanii jiran. Kana furu yoo ka barbaaddan taate nama lafaa dhufaa ka uummataaf amanamuu ta'u araddaa hundatti aanaa hundatti tilchiisuudhaan sadarkaa naannootti ta'e sadarkaa federaalaatti Oromiyaa keessas ta'e Itoophiyaa keessatti mootummaan namaan filame yoo kan jiraatu taate tokkoffaa baqi ni hirrata. Baqi nurraa dhaabatuu qaba jiran. Biyya keenya irraa dhiifamnee bahuun dhaabachuu danda'uu danda'u. Kana garuu kadhannee dhaabachuu hin dandeenye. Amma eega jijjiiramni kun dhufe baqi waan amma hin fakkaatamu. Namni keenya ka Jibuuti keessatti dhumaa jiru, Somaaliyaa keessatti dhumaa jiru, Yamanitti dhumaa jiru. Har'aa irratti hin dhufee gaarii har'aa ilmaan Oromoo Yaman diigamteetti baqataa jiru jechuudha. Liibiyaa diigamtee keessatti baqataa jiru jechuudha. Baqi kun akka nurraa dhaabata. Isinillee asitti miti keessan eegamee embaasiin waardiyyaa asitti taate akka deemtu yoo ka barbaadu taate filannoo itti aanu kana keessatti dammaqinaan hirmaachuu qabna. Filannoo kana immoo akka ishiin waan kanneen harka lafa qabsiisnee injifachuu danda'uu qabna jechuudha. Qabsiifoo ittiin injifannu qabna. Akka itti hojjennu waliin beeyladi. Dooni mana habaddaa hojii immoo waan kana shakkinaa. Wanni nuti isin irraa eenyu uummata keenya biyya alaa irraa eenyu keessattuu isin dargaggoota Jarman irraa wanni eenyu inni guddaan tokkummaa keessan jallaan nu keessaa baay'ee ta'uu barbaadus alagoonni sodaatanii dirree filannootti akka mo'aman waan beekaniif filannoo kana jeeqanii hanqisanii foora fedhaan nu mo'anii angoora deebi'uu barbaadanis wanni isaan barbaadan Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti jeequmsa wal waraansa uummataa uumu. Kana hanqisuudhaaf keessattuu ijoolleen baay'een asii sooshaal miidiyaa irratti akka baatan waan hin beeku ergaa dabarsitan hunda irratti waan tokkummaa Oromoo tiisa. Waan Oromoo walitti mateessa. Waan hamilee Oromoo ol kaasaa malee aarre jettanii olola diinni sitti oofu. Takkaan waan raba jallaan keessa dheeressu. Amantii naa taatu naannoo naa taatu akkana jettanii ittiin seenina tan waanatii naa galaa tokko kana. Isin baarratti baay'ee xiyyeeffataniiru dargaggoo Jarmanii dargaggeessa waan ta'etaniif biyya gammoojjii sahaaraatiin bishaan kanarra waggaa baatan hedduu keessan miidhaa hedduu keessa waan dabartaniif aarii waan qabdaniif biyya kanatti illee waraqaa waan hin argatiniif vulnerable akka taatanii beekan. Kanaaf tuttuqanii isin aarsanii jeequmsatti galchanii maqaa isin balleessuu barbaadan. Warri qeerroon Jarmanii Ashabaarii Eeriis tasaasaa jiranii miti. Isin inni raajaan qabanii beekaa isaan. Asitti biyya Jarmaniitti akka isin saniin taanallee hin beekan. Akka isaniin maqaa isin balleessanii waan biraallee hin geenye beekan. Isaan kan sodaatan qeerroo Oromiyaa asitti hin himan. Qeerroo Oromiyaa asitti hin himan. Qeerroo Oromiyaa keessatti sirna abbaa irree isaan hin buu waggaa dhibba bitamuuf itti qottoonfatanii gara taa'an san liqii galchee gadi buuse san. Qeerroo Oromoo Oromiyaa qofa osoo hin ta'in Itoophiyaa bilisa baasee naannoo asitti nagaa buuse san. Qeerroo Oromoo ka'arra. Waggaa sirna minilikiif sirna dulloota deebisuu deeman hidhee dhoorgeessan qeerroo Oromoo waggaa isaan hoogganaa ajjeesuuf doorsisuu barbaadan karaa itti dhufee abdii kutachiisu san maqaa balleessuu barbaadan. Waan tokko shakkinaa warri nuun mormu warri Oromoo duuba deebisuu barbaadu warri sirna federaalizimii diigee olaantummaa garee tokko jalatti sababa sablammoota akka kaleessatti nyaachuu cibbachuu barbaadu diinni isaanii guddaan Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti qeerroodha.
Waan biraatiitii miti. Dargaggeessa babbareedaa kana jibbaniitii miti. Dubara babbareedaa kana jibbaniitii miti. Humna keessa hin jibban, beekummaa keessa hin jibban, sabboonummaa keessa hin jibban. Har'a miidiyaa federaala Itoophiyaa guutuu guutuutti dhuunfatanii halkanii guyyaa duula jibba qeerroota gallabsaa jiran. Miidiyaa addunyaa harkaa qaban hundatti qeerroo maqaa balleessuudhaan kan yaalame. Maaliif kana yaalame? Waan sodaataniif, waan likkii wal beeyinuuf, waan saffisaanis, murannoonis, tokkummaanis waan isaan caalu. Dubbannee osoo hin ta'in hojjennee waan isaan agarsiifne. Kanaaf isin akka qeerroo Jarmaniitiitti, akka dargaggoota Jarmaniitiitti, isin tuttuqanii jeerumsatti akka isin hin galchine. Isin tuttuqanii poolisii asiitiin akka walitti isin hin buufne. Isin akka qeerroo asiitiitti. Fakkeenya guddaa bakka bu'oota qeerrooti. Ambaasaaddara qeerrooti isin asitti. Ambaasaaddara keenya immoo kan taatan naamusa cimaadha. Tokkummaa cimaadha. Hiree waan argattan barattanii yoo dandeettan hojjetattanii hawaasa keessanii wal dhaggeeffattanii tokkummaa keessan cimtanii yoo deemtan ambaasaaddaroota jajjaboo qeerroota dhagayaa ijoolle. Oromoon dhiiga isaatii fi gargaarsa rabbiitiin as ga'e malee firri baay'ee nuti bitanne hin qabnu. Firri baay'ee nuti bitanne hin qabnu. Diplomaatota gurguddaa hin qabnu. Diplomaatonni keenya kaalaagaan ergatoonnis. Diplomaasiin Oromoo, ambaasaaddarri Oromiyaa Oromoo isin warra biyya alaa jiru. Kan nuuf taatan qabu nuuf ambaasaaddara akka taatan kan barbaadu. Nuuf diplomaata akka taatan kan barbaadu humna cimaa guddaan isin keessa jiru tokko Oromoon kan wal lola osoo hin ta'in kan walii tumsu ta'uusa. Qeerroon biyya kana jiru kan biyya jeequ osoo hin ta'in kan biyya kana humnaan beekumsaan tajaajilu ta'uusa yoo mirkaneessitanii jechuudha. Dhumarratti hanga isin warri biyya alaa hin qoqqoodamne, hanga isin gantuu fi galtuu qilleensa isin keessa galchitee gosaaf naannoo walitti isin buuftee walitti isin hiisiisinitti. Hamma isin tokkummaan galma kana guuttanii dhangalaatanii nu warra Oromiyaa nu abdandaa waan tokko hin shakkinaa. Akka odeessan kanaa miti beekaa. Tokkummaan hoogganaa Oromoo hanga ammaa cimee hanga akka har'aatti akka cimee hin beeku. Hoogganni Oromoo hunda waliin jira. Warri hiree murteeffannaa uummata Oromootiin qaban. Warri Oromoon dhugaa qaba hiree dhugaa Oromootiin falmachuudhaaf gadi ba'e. Warri amanamummaan isaa saba isaatiif uummata isaatiif dhugaa rabbiitiif ta'e waliin jira. Warri alagaa jala fiiguu jiru immoo warri alagaa gammachiisuudhaan jecha saba ofii qaanessuu barbaadu. Warri bololaan gootiif jecha obboleessa ofiitii irratti ka'u filannoo irratti wal agarra. Come back to you, see? Okay.